caffee mootummaa naannoo Oromiyaa keessaa nu dhabsiisan. Har'a filannoon marsaa torbaffaa caamsaa 24 gaggeeffamu nu feenuu diriiree eeggataa jirra. Mushurraadha jechuudha nuti. Kanaaf carraa marsaa 6ffaa irratti filannoo marsaa 6ffaa irratti dhabne kana marsaa torbaffaattis deebinee akka dhabnuuf kan olii gadi fiigan immoo jiru. Kaleessa yeroo uummanni kun godaanu, yeroo uummanni kun du'u, yeroo uummanni kun butamu, ani siin jiraa hin jenne, an kanan si gargaara hin jenne tabbitaa ture. Har'a gaafa dirreen kiiramuudha nagaa fakkaatu garuu sagalee uummata kanaa karaa kamiyyuu nan fudhadha jedhanii gara kanatti kan dhufan immoo garan qaban. Izeemaan ummata Oromoo bakka bu'u asitti argine. Oromoof Izeemaan maa'in hariiroon isaanii. Warra kaleessa Itoophiyaan tokkodha jedhanii faarsaa turan, alaabaan tokkodha jedhanii faarsaa turan. Afaan tokkodha, aadaan tokkodha jedhanii faarsaa turan. Har'a afaan Oromoo afaan barnootaa ta'e hiinaqna jedhanii warra qabsaa'anidha jechuudha waa biraa miti. Afaan tokko jechuun afaanonni biraan qabuutu irra jiraata waan ta'eef. Alaabaa tokko jechuun alaabaa mootummaa naannoo Oromiyaas naqama jechuudha. Nummoo isa kana fidachuudhaaf kan wareegamaa turre waan ta'eef warra akkasii nuuf fira miti. Hattoota. Beeknee adaba kee bitadhu jechuu danda'utu nurra jiraata. Tibibbir laandinatiinis isaanuma. Sirna Minilik kaleessa akka seenaan isaa jirutti harree yaabbatanii dhufanii farda Oromoo irra taa'anii Finfinneetti awwaaltiin isaanii gadi taa'eera. Fardi kan isaanii miti. Warra kaleessa seenaa nu jijjiiraa ture. Oromoon